Gonni sabaaf lolee qawwee fannifatee daangaa tiksaa jedhee dhaloota filate. Gabrummaatti kufuu jaarraa lakkoofsifne jaarraa kana keessa jaarraanis dhalate. Jaarraa abbaa gadaa qawwee fannifatee diinaa lolaa turus dhaloota filate. Harka fuuni daawwattoota keenyaa kuni qophii ODM'dha. Qophii ODM har'aa keessatti dargaggoo tokkoon toorarraa qaba. Bakkuma inni jirurraa. Egaa baay'een keessanii kan isin beektanii addunyaa hangaasuuti. Addunyaa toleettee haala nafoo kana keessatti toora bilbilaarra seentee naaf argamuu keetiif maqaa daawwattoota kootiin asi galateeffadha. Atis galatoome ulfaadhu. Egaa addunyaa hamman beekutti miidiyaa biyya keessaa hojjetu keessatti kana dura televizyiinii Oromiyaa jedhamaa kan ture yeroo ammaa kana immoo maqaa isaa geddaratee OBN kan jedhamu keessaa yoo xiqqaate waggaa arfan tokkoof hojjechaa akka turtee fi keessumattuu qophii naannoo ispoortii namoonni keenya jaallatan irra akka turte baay'ee quban qaba. Waa'ee miidiyaa biyya sanaa ilaalchisee jijjiiramni inni akka ammayyawaatti yookiin immoo iddoo inni ga'e kana ilaalchisee namoota simachuu ari'uu fudhachuu kanaan wal qabatee haalli inni guddinni inni agarsiise attamidha maal sitti fakkaata? Galatoomi jalqaba sagantaa irratti na affeeruu fi yeroo garagaraatti na quunnamaa turte haalli ani keessa jiru baay'ee mijataa waan hin taaneef argamuu hin dandeenye. Har'a gaatooruma bilbilaatiin haa ta'u waan jetteef irratti walii gallee. Anyway, yaanni kee yerooti dhugaadhaa miidiyaa biyya sanaa keessatti toora elektirooniksii miidiyaa irratti dhaabbata raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa OBN ammaa keessatti sagantaa ispoortii irratti yeroo bal'aa hojjetaa ture yoo xiqqaate waggaa 4 fi akkasumas sagantaa TV irratti sana malee marketing and promotion kan jedhamu dhaabbata sana keessattis seektara sana irrattis dhaabbata sana tajaajilaan ture. Tole. Haala jijjiirama amma jiru kana wajjin wal qabatee guddinni miidiyaa biyya keenyaa maal keessa akka jira ka jettee fi guddina miidiyaatu jira jedhee fudhachuun natti ulfaata. Jijjiirama miidiyaa jira jedhee jijjiiramni miidiyaa jira jennee nuti amma fudhannu kun jijjiirama sirna hambisuudha. Hedduun keenya baay'ee hubannu kana. Jijjiiramni miidiyaan amma jiru jijjiirama sirna hambisuuti kan hojjetamaa jiru. Sirna hambisuu gaafa jennu sirni biyya sana keessa jiru sirna IPRDFidha, sirna Addiwaayiiti. Kanaaf yeroo barbaade yoo ho'es, yeroo barbaade yoo qorres, yeroo barbaade sabboonummaa yoo faarses adeemsa sirna sana suphuudha kan hojjetamaa jiru. Hamma tokko hangan angilii miidiyaa hubadhutti. Adeemsa haga yoonaa jijjiirama dhufe kana keessatti qoonni miidiyaa biyya keessa jiru jijjiirama hin qabu jechuu kiyya miti. Jijjiiramni nutti mul'ataa sun adeemsi waggaa tokko dura OBN irra turee fi amma irra jiru maaltu jira yoo jenne garaagarummaa guddaa qaba. Waggaa har'aa hojii maalii hojjetaa turanii har'a immoo hojii maalii hojjetaa jiru. Iskeeliin sun silaa dabalaa deemuutu irra ture. Kanaaf sirna hambisuudhaaf kan hojjetamu kanan siin jedhe maalinni waggaa har'aa sirna sana hambisuudhaaf tooftaaleen gama miidiyaatiin hojjetamaa turanii fi karoorri ba'e hojjetamaa waan tureef har'a iddoo itti deebi'an sanatti deebi'eetu kan argaa jirru. Kun adeemsa ilaalcha siyaasaa keessatti hiikoo bal'aa qabaa. Sana keessa seenuu hin danda'u. Si yeroo waan hin qabnee fi mana sana keessatti yeroo nama tokko turetti akkaataan itti hojjetamaa ture waanuma ifa ta'edha. Bulchiinsa mana sanaa yeroo adda addaatti miidiyaa garaagaraa faana yeroo dubbadde ibseera. Jijjiiramni dhufe tureera. Gaazexeessitoonni bilisaan dubbachuu
akkaataan isaanii qulqullina sagantaa adda addaa qopheessuuf yaaliin godhamee jira. Yaaliin sun garuu itti fufsiisuudhaaf gaazexeessaan Mahammad Ademoo gara sanatti dhufuusaa an akka dhuunfaa kootti baay'ee jaalladheen ture. Jechuun mana sana keessa hojjetaan mana sana keessa jiru fedhii guddaa qaba. Sabboontota hedduutu jira. Sagantaalee haaraa kireet godhanii hojjechuudhaaf fedhii guddaatu jira mana sana keessa. Garuu sagantaaleen ati kireet gootee aangilii miidiyaatiin hojjechuu feetu sun gara siyaasaatti waan sharafamuuf akka feete hin hojjettu. Akka feetetti si ugguru jechuudha. Ani nan yaadadha yeroo tokko sagantaa ispoortii otoo hojjetaa jiruun yeroo sagantaa ispoortii kana laayivii dabarsinaa taphattoota kubbaa miilaa taphatan yeroonni isaan goolii galchan yookaan immoo jidduun daqiiqaa 90 yeroo hojjennu kana keessatti seenaa taphattootaa hin haasofta. Seenaa taphataa Ivory Coast tokkoon seenaa Drogba tokkoon dubbataa ture. Yeroo sanatti Drogbaan gara Ivory Coast England irraa imalee waldhabdee mormitoota biyya sana keessa jiran mootummaa wajjin jiran gara daangaa deemee waldhabdii mootummaa fi mormitoota jidduu jiran araarsuudhaaf gara sanatti imalee kun biyya isaanii tasgabbeessuu keessatti fakkeenya qabu jedheetan haasa'e jidduudha otoon sagantaa dabartaa kallattiin tamsaasaa jiru. Editoraaliin maal jedheen na qoratee maaliif waa'ee fakkeenya mormitootaa fi mootummaa jidduutti araarse jettee maaf dubbatte kun benefitiin inni qabu maal inni faasiin jedhu. Kanaaf akka fedha keetti hin dubbattu sirumaa jechuun akka fedha keetti yeroo hin dubbannetu ture. Kanaaf waan adda addaa kaasuun hin danda'ama. Garuu jijjiiramni miidiyaa hin jira. Kan jiraatu immoo sirna sana uguu sirna sana jiraachisuudhaa fi kan ammoo kan ilaallu ispiidii silaa yookaan immoo leevilii deemuu qabuun otoo hin deemin hamma tokko akka duubatti deebi'aa jirutu natti mul'ata. Miidiyaaleen tokko tokko gaafa fedhanii Oromoo naashinaalizimii kana piroomoot godhuu gaafa fedhan immoo dhimma kanarratti kan bishaan naqu dabaluu. Sana jechuun maalinni takka hodhisanii takka qorrisanii yeroo deeman maalinni yeroodha. Nama nuffisiisaa nama namni akka abdii kutatu maal jedhama afaan Amaariffaatiin isa yuwwee taphatan isa jedhamu sana akkasittan hubadha waan ta'eef miidiyaan babal'ateera. Keessumaa gama miidiyaa mootummaatiin gaafa ilaallu EBC, Faanaan, Waaltaan, OBN warreen kuni sirna sanatti suuratti hojjetu. Karaa biraatiin immoo sirna sanatti suuratti hojjechuun isaanii dogoggora jechuu miti. Maaliif miidiyaa mootummaati mootummaadhaan abboomuu kallattii mootummaatiin deemu waan ta'eef editoraaliin isaanis immoo sana keessa akka hin baane hin daangessa. Yeroo tokko immoo waggaa tokko dura editoraal poolisii isaaniitiin ala yeroo isaan deeman argaan ture. Yeroo sanatti anayyuu baay'ee bitanatti galaa ture. Haa ta'uyyuu malee yeroodhaa gara yerootti qorranii deebi'anii gara amma jiranitti dhufuun isaanii gaariidha. Jijjiiramni gama sanatti hooggansi dhufes hin jira. Hooggansi dhufes immoo parsonaaliin ijoollee amma bakka Mahammad Ademoo jedhanii ijoolleen itti dhimma dhuunfaa jechuun jibbinsa dhuunfaa walirraa qabnu hin jiru hin qabu garuu mana sana maaneej gochuun baay'ee ulfaata. Mana sana maaneejii gochuun hedduu ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf. Mahammad Adeemooyyuu mana sana maaneej gochuun namoota dhuunfaa hoogganuun waan itti ulfaate natti fakkaata. Amma warreen amma dhufan kun dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen injiinar dipaartimentii irra turan fa'aadha. Amma sadarkaa itti aanaa hoogganaatti kan dhufanii bojaafaa yoo fudhanne laayibireerii irra nama hojjetaa ture, dookimenteeshinii kontirool nama gochaa turedha. Sadarkaa kanarra dhufanii sadarkaa hooggansaatti dhufuun isaanii akka nama tokkotti baay'ee itti gammada. Maaliif ijoollee onnatanii hojjetan turani. Zinaabuus yoo fudhannee nama jijjiirama kana keessatti dookimenterii adda addaa dhimma Finfinnee wajjin qabatee nama hojjetaa turedha. Jijjiirama kana keessatti nama shoora olaanaa hojjetaa turedha. Fiddee iddoo kanatti hoogganaa gochuun rakkoo hin qabu. Garuu aangilii miidiyaatiin aangilii amma haala amma keessa jirru kanaani fullaasisuu danda'u isa jedhu yaaddoon qaba. Kanatu jira malee
hojjetaa mana sana keessa jiru sirriitti kan beekaa waan gaarii wajjin dabarsin irraa waan yaraa wajjin dabarsin irraa yeroo mana sana keessa ari'amus murtii yeroo sana walitti qabaa boordii Zalalam Jamaanee ture waltajjii hojjettoota walii galarratti sagantaan hojjettu akka dhorkamu ta'ee yeroo sana keessatti namoonni akka dhuunfaatti dibbilsa dhuunfaa adeemsa hojiitii nama faana waliin feetu wanti garaagaraa hin jiraata suni darbeera amma akkaataan jireenyi nuti ani jiraadhu akkaataan isaan jiraatan garaagarummaa jechuun darbeera suni already pass ta'eera waan suni walitti fiduu hin dandeenyuti kanadha garuu gara miidiyaalee dhuunfaatti gaafa dhufummoo miidiyaaleen dhuunfaan addunyaa dubbii kedammaan qabee isuma si dubbachiisuufani amma egaa dhugumayyuu akkuma ati jette miidiyaan mootummaa kan mootummaati sirna sana deeggaraa propagaandaa mootummaa sanaa oofuu qabaa akkuma ati jette immoo hojjettoonni sabboontonni ni jiru garuu dhiibbaa sana jala jiru agobaara sana jala jiru sana jalatti hojjetaa jiru waan ta'eef rakkoo guddaadha naan jechaa jirta. Haa ta'u malee miidiyaan dhuunfaa immoo kan Oromoos ta'e kan saboota biraa biyya sana keessa galaniitu jiru. Maaliif isaan haqa dhokate sana haqa yeroo karaa kan biraatiin dubbatamuu dadhabe sana dubbatanii akka amma miidiyaa biyyoota alaa kanaatti dhuguma waa'ee haqa jiru hunda horgufanii agarsiisaa jiru jettee si quubseeraa haalli miidiyaa dhuunfaa biyya sana keessa jiru. Akka ogeessa miidiyaa tokkootti. Miidiyaaleen dhuunfaas haa ta'anii miidiyaaleen mootummaa hedduun isaanii jechuun hin dandeenya xiinsammuun isaanii ganda keessa jiru ganda yeroo jedhu ganda saba isaanii keessa jiru ganda amantii isaanii keessa jiru baay'een isaanii yoo fudhannee ilaalle keessumatti miidiyaaleen dhuunfaa fakkeenyaaf baay'inaan kan amma babal'atanii afaan Amaariffaati warri hojjetan keessumatti dhimma siyaasaa jechuun dhiigoo siyaasa isaanii promoot gochuu fedhii gartuu wayii deeggaran sun akka kontirool ta'u akka fudhatama argatu waan sana promoot gochuu irratti yeroo isaanii ajjeesu yeroo hedduutti yeroo tokko amma aangiliidhuma waan sadarkaa miidiyaa waan hin guunne fa'aa argita ammannaa akka peejii wayii maal akka amma Abbaay miidiyaa kan jedhamu kana fa'aa Asraat miidiyaa kan jedhamu tokko immoo yeroo dhiyootti dhufeera marrajaa maal.com kan jedhamu tokko fa'aatu hedduudha warra akkasii kuni dhiibbaa guddaa hin fidanii siyaasa Oromoo irratti adeemsa Oromoo fi waan amma jirurratti dhiibbaa guddaallee fiduu yoo baatanii gufuulee xixiqqoo ta'uu danda'u yeroodhaaf. Miidiyaaleen keenya kaanis yoo fudhanne warri ga'umsi isaan hanqatu immoo jiru baay'inaan warri garuu otoo fedhii qabsoo Oromoo galmaan ga'uudhaaf otoo fedhii qabaatanii garuu ga'umsa ogeessaa ga'umsa miidiyaan tokko kiraateriyaa miidiyaan tokko guutee socho'uu qabu sana guutanii socho'uu irratti hirna guddaa qabu miidiyaaleen Oromoo tokko. Amma maqaa dha'uu dhiisuu malus ofiinoo of beekuu jedheetanii fudhadhaati ga'umsa hin qabani waan silaa aangilii miidiyaatiin waan hojjechuu qaban otoo hin hojjetiin hafu otoo hin ta'in yeroo waa hojjetan waan gadi bu'aa wayii waan rarra'aa wayii waan sittiin tolle fa'aa argita yeroo tokko kanaaf akka aangilii miidiyaatti itti yaadanii ogeessa nama lamas haa ta'u nama tokkos haa ta'u waan qulqulluu ta'e waan dhugaa Oromoo torbaniif guyyaa tokko guyyaa lama yoo bareechanii gabaasan yoo bareechanii hojjetan gaariidha. Miidiyaan immoo nama qaraa deemaa miidiyaan waan salphaa miti. Miidiyaan jechuun waraanni har'a daangaa eegu waraanni biyya tokko waraanni meeshaa hidhatee daangaa eegu gatii hin qabu. Meeshaan guddaan miidiyaadha biyya tokkoof kan barbaachisu jechuudha. Kanaaf baay'ee dhiibbaa guddaa warri uumaa jiran hin jiru fakkeenyaaf miidiyaaleen amma gara biyyaatti galan kana keessaa waa'ee miidiyaa isaaf kana yoo fudhanne isuma yeroo adda addaatti arginudha. Yeroo hunda waan
qabsoo Oromoo miidhu waan Oromoo irratti dhiibbaa godhu amma immoo fakkeenyaaf jijjiiramni nama biyya keessatti dhufe kun jedhamee dubbatamu waan akka Oromoon aangoo qabatee waan akka Oromoon biyya sana keessatti kan murteessu kan waan fedhe godhutti akka waan Oromoon jeneraal waan jiru tootaalii kontirool godheetti fudhataniitu adeemsa kana waan dadhabsiisu asirra namni buqqa'eera jedhu asitti waa'een Oromoo Finfinnee keessatti waraqaan eenyummaa kennameera jedhu daangaa kanatti irra Oromoon akkas godhe jedhu qeerroon akkana godhe jedhu walgahii qeerrootu nu dhoowwe jedhu waan ishuu dhimma Oromoo qofa irratti fookos godhaniitu hojjetu miidiyaaleen akkasii kuni maal wajjin wal qabataa ogummaadhaaf hojjechuu ogummaadhaaf abboomuu otoo hin ta'in maal inni fedhii siyaasa ofii isaaniiti iigoo garee isaanii iigoo ganda isaanii iigoo waan isaan fedhan sana galmaan ga'u sana iddoodhaan ga'uu sanadha malee kan argaa jiru miidiyaalee akkasiirraa dhugaatti sadarkaa miidiyaan tokko guutanii miti kan hojjetaa jiran jechuun hin danda'ama. Miidiyaaleen mootummaa tokko tokkos yoo fudhannu yeroo tokko tokko asuma ba'anii ija baasanii waan uummata jidduutti burjaajessu yeroo dubbatan arginaa fakkeenyaaf dhaabbileen kan akka ADEP durii kana jechuudha. Dhimma Finfinnee irratti dhimma ejjennoo hin daddaaqamne qabna gaafa isaan jedhanii hooggantoonni dubbatan dhimma ejjennoo hin daddaaqamne qabna ADEP gaafa jedhee waa'ee Finfinnee dubbatu miidiyaan gaafa as baasu maal akka uummata Oromoo keessatti fidu maal akka saboota kana lamaan gidduutti fidullee akka editoraal poolisiitti yoo ilaaltu kuni tootaalii dogoggora waan akkasii kun ADP naannoo Amaaraa bulcha malee naannoo Finfinnee irratti dhufee ejjennoo hin daddaaqamne qaba yoo jedhe maal gochuu danda'a? ADP dhufee Finfinneen bulchu. Finfinneen bulchiinsa mataa ishii qabdi. Sanumayyuu Finfinnee irratti mirga seeraa guutuu kan qabu mootummaa naannoo Oromiyaati. Kanaaf dhimmoonni akkasii kun miidiyaaleen akkasitti as ba'anii hojjetan kun hedduun isaanii faashinii yeroo warra gurgufan jedheetan fudhadhaan miidiyaaleen amma jiran baay'een isaanii hamma ilaaletti miidiyaan naannoo tokko tokko immoo kan akka waaltaa kana wayyanatti fakkaatan yoo ilaalu. Waaltaan kun yeroo tokko tokko namoota garaagaraa kana fideetu sadarkaa sagantaa yaada bilisaa yookaan immoo nacaa madira kan jiru tokko sagantaa qopheessan qabu sun yaadota wal falmisiisoo hin fidaa waan hedduu gaariidha. Angilii miidiyaatiin miidiyaa sana hamma tokko kabajan qabaaf jechuun nan danda'a. Hooggansa naannoo sana jirullee nan beeka nama naannoo Oromiyaa irra ture Masfiin Darajjeetu hoogganaa waaltaa informeeshinii sana gaariidha jedheetan fudhaa amma oduu isaaniis gaafa laaltuu baalaansii godhuu keenya garuu yoo fudhanne amma miidiyaadhuma OBN kana yoo fudhanne dhimma rakkoodhuma jirullee rakkoodhuma dhimma buqqaatotaa haa ta'u dhimma magaalaa tokkotti hiriirri ba'ee haa ta'u maal haa ta'u hin callisu. Miidiyaa jechuun funaaneetu bar biyya ormaa kanatti bar guyyaa guyyaatti miti daqiiqaa muraasa keessatti waan uumame uummata biraan ga'a. Waan fedhe haa ta'u dhimma mootummaa haa ta'u dhimma nama dhuunfaa haa ta'u dhimma warshaa haa ta'u dhimma nyaata yeroon isaa irraa darbee yookaan dhugaatii yeroon isaa darbee kan gurguramu haa ta'u balaa haa ta'u otoo waa keessaa hin hambisiin uummata biraan ga'a. Miidiyaaleen biyyoota guddatanii kun. Keenya garuu uummatatu sooshaal miidiyaa kanaan waan jiru waliin ga'a. Garuu yeroo gabaasan maaliin rakkoo naannoo sanatti uumame gabaasanii baalaansi godhanii mootummaarraa qaama naannoo sanaarraa maal akka uumame baalaansi godhanii odeessuuti isaanirraa ture. Garuu yeroo tokko tokko egaa maalitti fudhannaa Afrikaa keessa jiraannaa Afrikaan biyya dimokiraafiin ittiin babal'annedha. Gaafa gadhiisii godhattus wanti badu waa hedduutu jira. Haa ta'uyyuu malee yeroo tokko baay'ee bulluskanii yeroo tokko baay'ee qorrisiisuun sun baay'ee barbaachisaa miti. Egaa yeroo tokko tokko haalli siyaasaa ardii ati keessa jiraattus si dirqisiisa akka kontrol gootu. Nama miidiyaatiin
Kanuman siin jedha yeroodhaaf. Addunyaa utuu waanuma miidiyaa hin cufiin achumaan gaaffii koo dhimma miidiyaa ilaalchisu xumuruudhaafi mee akka Oromootti akka saba bal'aa tokkoof akka saba dhugaansaa ammallee bakkee hin baafamiin hin mul'ifamiin hin agarsiifamiin jiru tokkootti miidiyaa walabaa tokko independent miidiyaa kan ta'e tokko biyya kamirrayyuu haa jiraatu biyya alaarras haa jiraatu biyya keessattis haa jiraatu kan walaba ta'ee ilaalcha hawaasaa giddu galeessa godhatee haqa irratti kan hojjetu akkuma tammasila jettee miidiyaa mootummaa yoo ta'e fakkeenyaaf kan akka OBN Oromiyaa keessatti hiriira mootummaa fincila qeerrootu jira taanaan ilaa hiriiratu jira qeerroon akkasii iddoo akkasii ba'anii kan irratti mormii isaanii mootummaa irratti dhageessifataniiru jedhanii gabaasuu kan danda'u miidiyaa akkasii nu barbaachisa jettaa yoo nu barbaachisa ta'e immoo eenyutu attamitti akka nama miidiyaa tokkootti cimina miidiyaan qabuu fi gatii miidiyaan nama baasisuu wal qabsiistee waan xumuraa kanumaan nuu kenna. Qaama kamirraa miidiyaan independent ta'e hin barbaachisa Oromoodhaaf. Miidiyaalee Oromoon qabsoo Oromoo promote godhan keessaa miidiyaaleen akka hangafaatti godhannu miidiyaa OMN-dha. OMN amma gara biyyaatti galeeraa OMN immoo yoo fudhanne waggaa muraasa erga dhaabbatee OMN ga'umsa uummataa qabaa, ga'umsa humna namaas qabaa, ga'umsa maallaqaas hin qabaa. Hamma danda'etti dhiibee yeroo tokko tokko sagantaa inni hojjetu wanta nan appreciate godhu hin jira. Gara ONN-tti yoo dhufne immoo amma gaa miidiyaalee kana lama wal bukkee qabeetii hin dhaluu miti. Miidiyaalee kana miidiyaa haaraa dhaabuu moo miidiyaalee kana dhufnee gara fuulduraatti tarkaanfachiisuutu wayya isa jedhu waan natti mul'atuuf. Miidiyaaleen ONN immoo hir'ina qabeenyaa qabu, hir'ina humna namaa qabu. Garuu kallattiidhaan qabsoo Oromoo isa dhugaa isa ganamaa promote gochuu irratti rakkoo waan qaban natti fakkaatu. ONN yoo fudhadheedhaan ka'umsa isaaniirraa. Kanaaf sodaan ani qabu miidiyaaleen kun har'a biyya keessa jiru. Dameessa akka Finfinneetti banateedha kan ani yeroo dhiyootti beeku. ONN damee isaanii banachuuf sochiirra akka jiranidha. OMNs dameessa Finfinneetti banateera. Haalli amma itti jirru kun jechuudha. Haalli amma siyaasni Oromiyaa keessa jiru, siyaasni sadarkaa biyyaa jiru kun dhiibaa dhufa yoo ta'e, miidiyaaleen kun immoo dhimma kana gabaasaadhuma deemu yoo ta'e, miidiyaaleen kun biyya sana keessa jiraachuun iyyuu anaan sodaachisa amma akka nama laalutti. Amma fuuldurri keenya ifadha amma. Viidiyoon fuuldurri keenya ifadha jetti amma. Anaan kan natti mul'ataa jiru ifa miti kan dukkana yaaddoodhaan wal makkee natti mul'ataa jira anaan. Wanta amma siyaasni biyya keenya keessa jiru. Kanaaf miidiyaaleen kun ariifatanii biyya galuun isaanirra hin turre inni jedhu an komentii kooti. Biyya galuun isaanirra hin turre. Haaga ce'umsi sun ce'umsi jedhamu kun amma iddoo ga'utti paartileen biyya keessa galanii fi mootummaa walii galanii sirna ce'umsaa irratti walii galanii gaafa wanti hundi sustainable ta'edha silaa biyya keessa galuu qabu turan miidiyaaleen miidiyaa qabsoo Oromoo tarkaanfachiisaa turanii fi itti jiran waan ta'aniif. Kanaaf galuun isaanii mataa isaatti rakkoo mataa isaa danda'ee qaba akka kooxan. Maaliif mootummaa sana keessa yeroo miidiyaa keessa hojjennes haa ta'u sana duras keezii adda addaatiin waan garaagaraatiin iddoo miidiyaa sana keessa baaneef waan mootummaa sana keessa jiru fedhii jiru dadhabbiin isaanii maal akka ta'e kun duree malee ammatti jiru waan hin taaneef malee hin beekna maal akka hojjetamu fi maal akka hojjetamaa jiru maal keessa akka turan maal akka karoora hin beekna waan ta'eef baay'ee hamma kana amantii mootummaa kanarratti tiksanii galuun suni ana yeroo baay'ee naaf hin liqinfamu. Garuu miidiyaan qabsoo Oromoo har'allee bilisa ta'ee lallabu otoo eenyumaa hin loogiin otoo gandaan amantiidhaan
Oromoo hin qoodin qabsoo Oromoo isa dhugaa isa ganamaa isa fedhii dhaloonni qubee dhiiga isaa lolaatee fi itti jiru kana otoo walirraa hin kutiin otoo qabsoo hin qorrisiisin kan tarkaanfachiisu jiraachuunsaa wal nu falmisiisu. Miidiyaaleen silaa haga yoonaa immoo dhimma kana piroomoot godhanii biyya jiru siin jedheera beezii isaanii gara biyyaatti jijjiirrataniiru. Beezii gara biyyaatti jijjiirrachuun immoo miidhaa guddaa qaba. Tooftaa waraanaa keessatti beeziin waraana tokko yoo rukutame hin biilloofta jechuudha. Quunnamtiitu dhaabata waan meeqatu jira. Kanaaf yeroo kanatti beezii isaanii biyya keessa gochuun isaanii anaan hin na yaaddeessa akka kootti miidiyaaleen amma yoona qabsoo Oromoo asiin ta'an. Haa ta'u egaa obbo Addunyaa Angaasoo dhugaatti haala neetwoorkiin siif hin mijanne keessatti bilbilarraan si qabadhee hamma kana ogummaa keerraa qooddee waan ta'u qabuu fi akeekiillee naaf eerteeti jirta. Mata dureewwan kan birootiin bal'inaan amma walitti deebinutti qophii koo kan miidiyaa ilaalchisee yaada ati nuuf kennite kanaaf guddaan si galateeffadha. Minilik lama kawalorra galee gafanu weeraree ani sini maru nagayanga baru kabdu jechuun dinga baru jedhee waggaa sadee lolee gootummaadhaan darbee yaada kamuu qabaa leenjisoo diigaadhaa kan seenaa keessa kamiseef sanbatee jirti ijoollee warqitu hirroorri si duyini yoomuu harka kenne ilmaan baalchaa saafoo ilmaan gara suuduki walisoo irra fudiinaaf arrasa fuura jedhu jimma geeraan lolu mootii shanan gibe onneetu sibiila jirti ijoollee shaga firrisa abbaa waggaa boota caalii shone robbaaf gore deemnaa gara iluutirra gore yagantuudhiis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a korre ololtuudhiis maal fokkorrii akaakii galee jira korre yaa afuuftuu maal fokkorrii karchallee amboo jira korre abdii murattee kaatee jarrii gidduu seeni baasi gargari dammaqiisaan eegidiina alagaan kolfaa nama ciina beekan nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee